والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا رب العالمين. باب تنبش قبور مشركي الجاهلية ويتخذ مكانها مسجدا. باب نخني باب قبرين mushriktoota jaahiliyyaa banamtee isaan keessaa fuudhamanii bakkattiin masjida godhamuuti nuu dubbata. عن عائشة رضي الله عنها، عائشة راوديفمه بالرجالة، أن أم حبيبة وأم سلمة، أم حبيباني في أم سلمان رضي الله عنهما، إذا لما نرى ربي جالته، ذكرتا كنيسة، كنيسة دبة، متسكانة دبة، رأتاها متسكانة إذا لما خاركني بالحبشة، حبشة، فيها تصاوير، تصوير خيسير. فذكرتا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. إسال لمن نبي رحمان سوان أركانزان. فقال نجي نبي ربي صلى الله عليه وسلم: إن أولئك أمنسون إذا كان فيهم الرجل الصالح، وكان من صالح نتوكو إسان كيسته، فمات، دوئ من صالح سندوب، بنوا على قبره مسجدا، قبر ساتر مسجد جارة، وصوروا فيه، إذا خيسان نصور مسجد سن كيستي، هي تلك الصور، صورة لك نقرتني سن، فأولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة. رسول ومن سن إربدا أم ربيتي ربي برتي يا قيامة. أي عن أنس رضي الله عنه، أنس الراودي فم رب الرجالة، قال نجي قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، نبي ربي نرفج مدينة، فنزلني قبتي، جاء على المدينة، قبا مدينة، في حي، غندا، يقال لهم، إسان جامو كيس، بنو عمرو بن عوف، كان جاء مسان قبتي جابر. فأقام النبي صلى الله عليه وسلم، أتشنيت، فأقام النبي فيهم، بكسن تاي جاغرتي، 14 ليلة، جا قرأ أفر تاي. ثم أرسل إلى بني النجار، هم أمة ورب النجار إرجع، فجاءوا، ندفن إسان، متقلدي السيوف، سيفي haala falmifatan haala ta'anii ni dhufan jechuun seeyfiilee isaanii fannifatanii dhufan. كأني أنظر jaa Anas akka waan ilaaluuti jaa إلى النبي صلى الله عليه وسلم، akka waan ilaaluuti jaa gama ergama rabbii، على راحلته، gaala isaa gubbaa irratti، وأبو بكر، أبو بكر رضي الله عنه ربي irraa jaalatu، ردفه، isa boodaan yaabbate gaaluma sun. وملأ بنو النجار، بنو النجار inni guute حوله، naannawa nabiyyiidhaan nabiyyiin marsan، حتى ألقى رحله بفناء أبي أيوب، hanqa gartee fe'annaasaa hiikkatutti jechuudha abaada Abu Ayyuubitti. وكان يحب، فجالة رسول ربي، أن يصلي صلاته حيث أدركته الصلاة، بكما صلاة إتي ركب أجمع صلاة خجالة تهي، ويصلي في مرابض الغنم، مورار إخي صلاة. وأنه صلى الله عليه وسلم أمر ببناء المسجد، مسجد كجارم أمر أمته، فأرسل إلى ملأ من بني النجار، جرى أمتا وربن النجار إرجي، فقال نجي: يا بني النجار، يا أمة وربن النجار، تامنوني، gatii dachii tanaa naa himaa jee, masgidatti godhachuu deemaa irraa bituudhaaf hamana siidhaa naa himaa jechuun. Ayyee bihaa بحائطكم هذه، jaarmaya keessan kan، هذا، jaarmaya keessan kana wajjin gatiin si meeqa? قالوا نجال: لا والله، لك ربين كخنه، لا نطلب ثمنه، maallaqa isiidhaan barbaan، إلا لله، إلا إلى الله تعالى، رب مولته مالي، رب مولته في ربي يجبون مالي. قال أنس نجي: فكان فيه، إذا خيسن نته، أردي سن كيست نته، ما أقول لكم، وننا نسنين جوفون مال اسمه قبور المشركين، بكريف قام باب الافتخار بسن قبري مشركا قبض دچين سن، وفي خريب، أماس روق تلو خنا شوف قبض دچ تومت، وفيه نخل، مختم رافات ماس كيس جير. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي أججي، بقبور المشركين، قبري لي كافر توتا، فنبشت بنمتي، بكسن رباسني بك براتي جيران. ثم بالخريب، أي بالخرب، بك غرتي تلو في روق قبضو، فسويت، ندرير فمتي، وبالنخل، ممكن تمرا خشخيسة جروس، فقطع، نمرا، فصفوا النخل، أكد الله يقول وني تمرا، قبلة المسجد، جمع مسجد الرجمة قبلات بكا مسجد تقرأ تقرأ. Waja'aluu cidaadatahu, warri isaani godhan alhijaarata, dhagaadha godhan. Waja'aluu yanquluuna as-sakra, dhagaa haguuran turan. Wahum yartajizuuna, haala isaan shi'irii walaloolee baasanii. Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma'ahum, nabiyyi Rabbiitis wajji jira. Wahuwa yaquulu, inninis walaloo tana jechuu ture. Allahumma laa khayra illaa khayrul aakhirah waghfir lil ansaari wal muhaajiraa ja. Yaa Rabbi, gaariin takkalleen hin jirtu gaarii aakhiraa malee. Faghfir, araarami, lil ansaari, ansaartootaa fi, wal muhaajirati, muhaajirtootaa fi. Faghfiriin silaa fi'lu amriidha, ajaja, fi'lii ajajaati. Fi'liin ajajaa fi'lu amriin hoggaanii fi nama lama hiriyyaa lamaan jidduu dhufte xalaba jedhaniin. Hoggaa harraa oliitii fi hagadii jidduu ha olii hagadiitiin hogguunii fi jee amriidha, ajaja. Hoggaa ha jalaa ha oliitiin jee, akkama nuti Rabbiin "Yaa Rabbiin faghfir lanaa" jennuun, "Kaffir annaa sayyi'aatinaa" ajajni sun hogguu sun du'aa'iidha jedhama. Amma faghfiriin du'aa'iidha. Silaa isiin fi'lu amriidha. Luqaan hawii keessatti immoo hoggaa namaa fi Rabbi jidduutti du'aa'ii taati. Hayyee. Hoggaa Rabbiin gad ajaju ajaja taati immoo. Namni lamaan wal qixaa walirraa barbaadu xalabaa. Akkas jedhan warri nahawiidha. Baabu salaati fi mawaadi'i ibili. Baabni kuni bakka gaalii galutti salaatuudha nuu dubbatti. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdallah ibn Umar irraa odeeffame, Rabbi irraa jaalatu, annahu kaana, inni ni ta'e, yusallii, ka salaatu, alaa ba'iirihi, gaala isaatirra salaata. Waqaala, ni jedhe. Ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, nabiyyi Rabbi akkana dalaguun arge jedhe, salaata sunnaati. Baabu man sallaa, baabni kun nama salaate wa quddaamahu tannuurun, isa dura quufanni ka jiru, wanni waa itti bilcheeffatan sun, ow naaru, yookaahu ibiddi, ow shay'un mimmaa yu'badu, takkaahu waa ka jiran waan abbadaminirraa, waan gartee gabbaramanirraa ka taate wanni sun, fa araada bihi Illaahu, Rabbi isaan fedhe. عن انس رضي الله عنه، انس irraa odeeffama, Rabbi irraa jaalatu، قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: عرضت علي النار، ibiddi agarsiifamtee jee, ibiddaan arke jee. وأنا أصلي، odoon salaatu jiruuti ibidda fidanii agarsiisanii, ibidda arkee, ibidda azaabaa. باب كراهية الصلاة، baabni kun salaanni jibbaa godhamuudha dubbatti, في المقابر، qabrii keessatti, bakka namatti awwaalan. عن ابن عمر رضي الله عنه، عبد الله بن عمر رضي الله عنه، النبي صلى الله عليه وسلم قال، ni jedhe: اجعلوا، godhaa، في بيوتكم، mana keessan keessatti، من صلاتكم، salaata keessanirra, salaata garii, salaata sunnaadha mana salaatu irra gaarii masjida salaaturra. صلاة المرء في بيته أفضل إلا المكتوبة jedha biraa keessatti. Salaanni namaa sawaaba mana salaatu irratti irra qabdi, salaata fardii malee. ولا تتخذوها قبورا، mana keessan qabrii godhatinaadha, akka qabriidhaan godhinaadha. Akkas jechuun qabrii keessa salaatuun jibbaadha jennee, baabni mana keessan akka qabriidhaan godhinaa jechuun qabriin ittiin salaatan bakka sani mahalliin wanniidhaa shaahidha bakki baabni irra dhufe. عن عائشة وابن عباس رضي الله عنهم، عائشة fi Ibnu Abbaas irraa, isaan sadeen irraa Rabbi haa jaalatu. Maaliif Abdallahi fi Abbaasii hasaabaadhaa fi anuhum jenna, silaa warri asitti dubbanne namuma lama. Qaalaa, ni jedhan isaan lamaan: لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم، waggaa rasuula Rabbiiti طفقا, waggaa fayyaa dhabe jechuun. نزل jechuun waggaa nabiyyiin fayyaa dhabe, طفقا, ni seene, يطرح, kaayuudhatti, خميصة له, huccuu isaa takka tasuufarraa tolfamte, على وجهه, fuula isaatirra. فإذا اغتم بها، waggaa hafuurri itti cite, كشفها, firraa bana, عن وجهه, fuula isaatirraa, da'iifummaatu itti jabeessee. فقال, ni jedha, dhukkubuma sun keessatti, dhukkubarraa boodaati jedhanii katti deeme rasuulli عليه الصلاة والسلام addunyaa tanarraa, وهو كذلك, haaluma dhukkuba san keessa jiruun, لعنة الله, rahmata isaatirraa Rabbi haa fageessu, لعنة الله, abaarsi Rabbii, على اليهود, yahudaa fi, والنصارى, nasaaraa irratti haa jiraatu jedha. Akka dimshaashaa guututti abaaruun ni danda'a, nam tokko immoo abaaruun dhoorkaadha. اتخذوا, godhatan jaa, قبور أنبيائهم, qabriilee abbaasaa, qabriilee nabiyyoota isaanii ni godhatan, مساجدا, masjida godhatanii ni jeete. يحذر, haala hazoorsisu ta'een ja nabiyyiin Rabbii صلى الله عليه وسلم. Maa sana'uu, waan isaan dalagan, dalagaa akka isaanii san akka hin dalaynee jechuudha doorsisuu ture. Jaha dhukkubsatee akka jabaadha jiru kana dubbachuu ture. Baabu nawmil mar'ati fil masjidi, baabni kun gartee dubartiin masjida keessa rafuudha nuu dubbatti. An Aishata radiyallahu anhaa, Aishaa irraa odeeffame, jara Rabbi irraa haa jaalatu, anna waliidatan, waliidaan takka, mucaan takka, kaanat sawdaa, gurraatti turte, lihayyin min al-arabi, ganda arabaa tokkoof, fa'ataquuhaa, gabrittiidha turte isaan bira mucaan tun, fa'ataquuhaa, ni bilisoomsanii, fakaanat ma'ahum, ammoo isaanuma wajji turte. Egaa taqan boodaas qaalat, ni jette, fakharajat sabiyyatun, sabiyyiin tun ni baate, fakharajat, ni baate, sabiyyatun, mucaan takka, lahum, ummata saniif kataate. Imma gabrittii tanaa miti, tuma biraati tun, bili tana biraa takka gabrittiin tun turin. Salaamu alaikum. Jirtu? Ani jira, ustaz. Ol siisaa gaa, akkas taate yoo jiraattan. Peejiin hin dhumne. Hin dhumne? Eh. عليها وشاح أحمر من Oh, okay, anaatu wanni godhate. Faray sabiyyatun, sabiyyiin mucaan takka ta ummata sunii ni baate, عليها وشاح, haala isiin waan boquurra kaayyatan tan, scarf warri faranjii kajuun, waan xiqqoo akkana boquu godhatan, boquurra kaayyatan tan, huccuma boquurra godhatan tana isiin qabduun gabbaatee mucaan sun. Jibirii wanni qoolarraa tolfamtee ta shillimaata adda addaa qabdu bareedduu sanii wajji gabbaate. أحمر, diimaa ka tahe, من من صيور. من صيور, suyuura irraa ka tahe, kal'oo waan dahab, waan gosa adda addaa, shilli waan babbareedduu adda addaa, jooharaata, jewelry adda addaa irra godhan sun irraa ka tahe. قالت, ni jette, ma gabrittii tana je, فوضعته, mucaan sanni keeyse waan sii tana, scarfii sii kana, أو وقع منها, shakkiidha yookaan isaatu irraa bu'e, isii waa lafan keenye dura irraa bu'e. فمرت بها حدية, cululleen ni dabarte, وهو ملقى, haala wanni sun darbamaa ta'e lafa taa'uun, فحسبته, cululleen ni seete, لحما, foon seeteeti, فخطفته, butte lafarraa. قالت, ni jette, فالتمسوه, amma ni barbaadan ummanni sun, hayyi ummanni arabaa sun, فلم يجدوه, agarre, waan mucaadhaa kana barbaadanii dhabani. قالت, ni jette, فاتهموني, gabrittiin sun ammata isaan ataqanii isaan bira jirtu sun na birratanii jette, به, wishaaha suniin isiitu hatee jedhanii. قالت, ni jette, فطفقوا, ni eegalan, ni seenan, يفتشون, fattashuudha seenan isii tana, حتى فتشوا قبلها, hanga qubula siidha, nafa saala sii keeysallee hanga fattashanitti. قالت, ni jette, والله, rabbiin kakadhe, إني لقائمة معهم, ani isaanii wajji dhaabbachuudhaan ture, إذ مرت الحدية, yooma sun cululleen dhuftee dabarte, فألقته, ni darbite, hu, wishaaha san. قالت, ni jette, فوقع بينهم, ummata amma isii shakkee isii fattashee wanni godhu jiru kana jidduutti darbitee kutte cululleen. قالت, ni jette, فقلت, ni hin je'ee, هذا الذي اتهمتموني به, kanaa miti ka isin na birrattanii fi ni hatte jettanii, زعمتم, haymattan hajettan. جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, intalti sun ergama rabbiitti dhufteeti, فأسلمت, amante. قالت عائشة, Aishaan ni jette, رضي الله عنها, rabbi sirraa jaalatu, فكان لها, intala amante saniif ni tahe, خباء, goojjoodhaat tahee jette, في المسجد, masjida keessatti, أو حفش, takkaahuu sharaa xiqqaa, bakka kophaa, bakka isiin itti salaattuutu masjida rasuulaa keessatti taheef. قالت, ni jette, فكانت تأتيني, Aishaa jamma, فكانت, intalti sun, تأتيني, na dhuftii, فتحدث عندي, ni haasoyti na biratti. قالت Aishaan, فلا تجلس عندي, na biran teessu jette intalti sun, مجلسا, teessuma takkallee na biran teessu, إلا قالت, yoo jette malee, ويوم الوشاح, guyyaan waan boqurra haayatan suni, من عجائب ربنا, ajaa'iba rabbii keenyaati, ألا إنه من بلدة الكفر. Alaa awaajiidha innahu rabbiin min baldatil kufri ganda kaafiraatirraa anjaanii nagaya na baase nagaya na baase. Maaliif silaa isiin rakkina keessa seenti rabbiin culullee deebiseeti culullee deebisiiseeti cululleen isaan jidduu darbite waan sun. Faqaalat Aa'ishatu amma gaan baabni ka godhame masgiida keessa dubartiin bakka qabaattee teessee rafuu ni dandeessi jechuudha. Faqaalat Aa'ishatu Aa'ishaan ni jette radiyallahu anhaa rabbi isiirraa haa jaalatu. Faqultu niin jee lahaa isiidhaan maa sha'nuki maali dhimmi kee kun laa taq'udiina macii na wajjin teessu maq'adan teessuma tokkollee na wajjin teessu. Illaa qulti haadaa waan kana yoo jette malee guyyaa wishaaha kana jettee yoo dubbatte malee fahaddatnii bihaadal hadiisi qissaa kana akkasin naa odeessite yogguu duraa akkasuma jettee kuttii boodarraa Aishaan ni gaafatte maal wanni jechaa ooltu kunii jettee. Baabu nawmi rijaali fil masjidi amma baabni kun gartee dhiirti masjida keessa rafuudha nuu dubbataa. عن سهل بن سعد رضي الله عنه إسرى وديفم رب الراجالة قال نجي جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي ندفجي بيت فاطمة رضي الله عنها من فاطمة من انتلسا رب الراجالة فلم يجد عليا في البيت علي من انجر جوغ رسول الله رسول علي نجر فقال نجي أين ابن عمك eeysa jira ilmi adeera keetii maali Faaxumaanii fi abbaa warra isiidhaa ilmaan adeerraniiti. Qaalat ni jette Faaxumaan kaana baynii wa baynahu shay'un anaa fi isa jidduu wahii ture faghaadabanii na dallane. Fakharaja ni bahee falam yaqil qeyluulaan goone hirriba guyyaa keessa shilim jedhan sun indii na biratti hin goone. Amma waan kanarraa hayyee faqaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li insaanin nam tokkoon unzur eyna huwa Ali eessa jira mee ilaali barbaadi jeen fajaa'a namni kun itti dhufe ilaalee faqaala ni jee yaa rasuulallahi huwa fil masjidi raaqidun inni masjida keessa ciisaa jira jeen rafu jira. Fajaa rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni dhufe wa huwa haala Aliyyi muttaji'un ciisaa taheen qad saqaxa ridaa'uhu darbannaan isaa ka kufe an shiqqihi cinaacha isaatirraa irraa lafa bu'e inni rafu jira quban qabu wa asaabahu turaabun biyyeen isa tuyxe dhukkeen waja'ala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ni eegale rasuul ergamaan rabbii yamsahuhu biyyee haquu wayaquulu haala kajuu taheen qum yaa aba turaab qum yaa aba turaab kun yaa dhagu reefu kai yaa abbaa biyyee kai yaa abbaa biyyee hadiisni kuni ergaa jajjabduudha if keessaa qaba jedhan waan irraa baran gartee nama ilmoo qabu ilmoo heerumte qabuu fi haganaa horuutii hundumaafuu abbaa ilmootii fi intala heerumteefis hoggaanii fi Rasuulli alayhi salaatu wassalaami gaafate Aishaan Faaximaan anaa fi isa jidduu wahii turee dallanee bahee jettee malee waan kanaa sunitti himne suniif dubartiin qaceeltuun warra isaaniititti tafaasiila diiteela waan isii fi abbaa warra isii jidduu argame himuu hin qabdu jechuudha ibsa jedhamu. Hadiisni Buhaariin asi kaaye kuni. Hatti aanummaas Rasuuliinis alayhi salaatu wassalaam yogguu isiin akkas jettee maal taata maal si godhe maali qoqqotee hin gaafate. Abbaanii fi haatinis hanguma isin dimshaasha kenniteef sun hangasuma fudhatanii sanumarratti sulii godhuudha malee seenanii yoo qotan waan fokkatu faadhaatiitu baha waan isaan tuqu faadha kanaaf gaarii miti. Kanaaf iqtidaa'an bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam isa hidhachuudhaaf fi Faaxumaa fi Aliyyi irraa baruudhaaf jedhamee hadiisni kun gartee haala intalti heerumtelleen himanii fi bartu abbaanii fi haatiniis baruu qabanii jedhan barbaachisaadha. Hayyee. Baabu idaa dakhala al-masjida falyarka'a rak'atayni nam tokko oggaa masjida seene rak'aa lama haa salaatu tayyaa masjidaati. عن أبي قتادة السلمي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اركم ربي قال نجي إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس تكون كيس مسجد سين ركعة لما صلاة ودون تين ركعة لما سن خفيفة qabdi immoo sunnaa yoo dheereessanii bareechan sunnaan goonee jechuudha isii fi sunnaan subiidha khafiifa ta'uu qabdi. Baabu bunyaanil masjidi baabni kun masjida jaaruudha dubbataa. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال إن المسجد كان مسجد تيجي غرتي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن رسول ربي مبنيا جعل ما تري غرتي باللبن طوبيدان وسقفه gubbaan isaa gombisaan isaa biljariidi dameelee timiraatiin. Wacumuduhu utubaaleen isaa hashabun naqlii muka guddaati mukkeen timiraati. Falam yazid fiihi isatti ni daane masjida rasuulaa sun keessatti. Abuu Bakri yeroo isaa itti ni daane waa takkallee radiyallahu anhu rabbirraa jaalatu shay'an waa takkallee itti ni daane wazaada fi Umar itti da'e radiyallahu anhu rabbirraa jaalatu. وبناه على بنيانه أكما دران جارمي جرسون الرتجار في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم زمان أكا زمن الرسول تجارمي جرسون مال باللبن والجريد وعاد عمده خشبا وتبالي ساتي اسمه مدي بسيقول ثم غيره عثمان زمن خلافة عثمان كيس تجير من سير فيكس عثمان نجير رضي الله عنه رب الرجالة فزاد فيه زيادة كثيرة اتيد إني قدسه وبنى جداره إذا ساتي نجاري بالحجارة الأقاقان المنقوشة خطبمت خطات أقاد دا ديكوريشن دا تكبتو أي أولو في قصة نمر جان سيبرتو رأيتو رجع قصان جسي رأيتو لغة ونين جسي نجان تفان أربعة قصص نجان سيبرتوني جاري جاغرتي وجعلني قد عمده توالي من حجارة أقراي وسقفه سقفينسا منقوشة قلبني أدادا بف أدادا كبد منقوشة وأنا كوار كتبني أقا سيراسو وجعل عمده من حجارة منقوشة kutubaalee siidhaa dhagaalee katabamtuudhaani godhee wasaqfuhu bisaaji saqfii siitii saajiidhaan mee oloof gosa mukaa babbareedaadhaan saajiin kun muka babbareedaa gubbaa manaatitti godhan gombisaa godhan suniin godhee Umar jijjiiree akka duraaniitirraa. باب التعاون في بناء المسجد باب نكون مسجد جارو خيست والغرغار ودبت عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ابو سعيد الخدري رضي الله انه كان يحدث ان حديث يوما غيات حتى اتى علي على ذكر بناء المسجد هم رفت مسجد كتجارا دبت رت انغ رفت حساوت فقال نجي كنا نحمل لبنة طوبي توك بريكي توكو توكو خبأن نتاني جي إبقى مسجد جارم وعمار مو لبنتين إني لما لبناتا رأى النبي صلى الله عليه وسلم إرقم ربي سأركيتي فجعل ينفض الرأفو حسين التراب بي عمار الرا عنه عمار الرا ويقول نجي ويح عمار ويا عمار جين تقتلوا فئة الباغية ومتقرر بيتك توجيسا جي خوارجات سجيسي يدعوهم إنني ياما إلى الخير إلى الجنة كما جنة أياما ويدعونه إلى النار إنسان كما إبدا أيامني قال يقول عمار أعوذ بالله من الفتن يا ربي قرمات الراسيني مقام فرداج وان تنبؤات رسولات الرأي والربي وان فول درا والرب رزان نبي خين بيس الرأي نتايبين بيه باب من بنى مسجدا باب نقولنا مسجد جاري دبت أي عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عثمان بن عفان الراودي عند قول الناس فيه أوقع منه مسجد حسد حين بنى أوقع في النجار مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجد رسول ربي أوقع النجار قال إسا جاري جنة دبرسمنا قال نجي إنكم أكثرتم إسنميتم بيستنجي وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن كما ربي نجي يقول خجون دقي من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة نمني مسجد جاري فول ربي برباد ورابي ربي ككسي جنة خيس جارا فجون السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا.